Dubbii dubartiidhaa dubartumaa beeka. Ganama si asiin bobba'u galgala sumaa asiin galu guyyuu suman argaa yaa abbaa abalu waa sadiin na dhibe mee beektan deebisuu jennaani sadiini je'ee itti fufe dhaggeeffatu hayyuu dubbii beekuuf gaafiin tiyya laaftu'u obsaan dhaggeeffadhu haga ishiin siif galtu. Dur galtee wahii galtus dubbiin haasawamtee dhumti. Tan ammaa tun daran caayaa babal'atti. Hangam yoo baay'ates hayyuu fi aalimni itti dabaluu malee hin dhumtu dubbiini. Fincaan yoo muddellee osoo karaa yaa'anuu namni keenya hayaa qaba dur kararratti hin udaanu wanni fedhe tahu duraan namni keenya safuu uumaa cabsee hin hojjatu xiqqeenya. Dhalaan dur ni qayyaddi maaliif qayya dhiifte gaafiin sadeen tana tarii yoo deebifte jennaani jaarsinis erga dhaggeeffate dubbiin isa dhibnaan hedduu jarjarfatee boruun siif deebisa amma yeroon dhumte je'ee haadha dhiiraa harkaa futtifate. Fardarratti deebi'ee deemsa isaa eegalee gaafiin haadha dhiiraa osoo jalaan galle farda isaa gulufsiisaa warra isaatti galee akka karra seeneen farda isaa hidhatee olumalleen seenne hulma dura buufatee yaa haadha abaluu wahiin na mudate je'ee warra isaatti of dura wawwaate. Nama dhalaa tokkootu karaa na qabatee gaafiidhan siif qaba deebisi yoo beeyte dur dubbiin ni dhumti ammaa dhumuu didde dur namni keenya karratti hin udaanu amma maaliif udaanee dur dhalaan ni qayyatti ammaaf hin qayyannee jetteeti haati dhiiraa takka na gaafatte dubbiin na dhibnaaniin boruuf baallamadhe yoon boruun deebisin aniin kee salphadhe gaafiin dubartiidhaa dubartumaa beekaa yoo waa irraa siif gale naaf himi akeeka. Jennaanin jaartinis irraa dhaggeeffattee dubbiin ammaa wanni dhumuu diddeef beekaa heddummaatee gamaa gama bahee caayaa ciccirate dur wanni dubbiin dhumtuuf tokkichaa dubbata tokkicha dubbatu caayaan dhaggeeffata. Tan dhalaan ammaa maaliif qayya dhiiftee boosoo boosummaa ishiitiin jaarsa wayii dhabde qanxuun qanxummaa ishiitiin lama wayii heerumte Tanaaf dhalaan qanxuun hamileen ishii cabxee hanga duraan qayyattu booso laaltee dhiifte. Tan safuu cabsanii karratti udaanuu siif hin galini malee wanta nuti nyaannu dur namni keenya aannanii fi dhadhaa dammaa fi foon nyaata amma magaalaa bitee hashar bashar nyaata hagam yoo figguurtes garaa naman taa'u udaan kararraa achi hin fageeffatu. Jettee haati dhiiraa gaafii inni gaafatame walumaa duraa duuban ragaan qindeessitee akka isaaf galutti addallee babaaftee suuta itti himtee jaarsa hubachiifte.